Alhamdulillah natti tolee ilmaa zanaa jedheetiin hin jiraatu jira jechuudha. Kanaaf waan takka maree naanaa jedhu lakki habiibti yoo naan jedhes eshi habiibi ma jedheet maa wajji jiraadha akka oromummaa boonama jedheeni. Yaa. Ilmoo qabdan Ilmoo qabda. Yaa ilmoo qaba. Maali? Okay. Ilmoo qabda. Astaghfirullah. Astaghfirullah warri jettan azalaa deema. Deema azalaa. Wallahi rabbii jedhii na haadha faatee naan jedhu godhe. Wallahi haadha faatee rabbii jedhii na fuudhi. Naan jedhe tokko asii. Gurraacha afaan kana badhata afaan badhatu siin ta'u dhiirri afaan badhatu siin taatu laa. Namni Gizee dhungattee jettee afaan nama boqqotatte faayidaan qabdu dhiira afaan badhatu hin jaalatin. Seenaa tokko maal siin jedhaa silaa si fuudhaa nama kittaa nama fakkaatti. Afaan badhatu gaafa dhungattu. Akka Qoy asliin dhufe asliin dhufe qoya. Ma intala maal si wajjin? Dubbadhu yaa kun Namitti. Mucaan dhufte dubbadhu kaa. Boo'iniiti. Jecha Setiyo. jecha qofa jecha si mataa gizee waamtu suuta waami kaleessa iyyuu lutti ka harki kan keessatti duka haadha faatee gayanaan jedhe Faatee gahaa. gara si guddatanaan. Maariyaama mee ol ka'e hudduu keenya warqii kun hin sobe. Jechaan na dhahaa. Kanaafuu asii heerumuu barbaada jechaa jirti mucattiin. Seenaan boo'inii kun amma asii dhufeetti himi. Tokkoffaa tokkoffaa waan an jirsan naa faarsu dura na kaarsi booda waan ta'e itti mata. Asii hin faarsin. Faarsi. Obboleettii Akiraa. Ani Wallaahi kommentii warra jala. ani ani intaloo arat kiiloo keessa teettee abiyyiin fa'a. Intarvii gootu biraa dhufe booyaa jirti jennaan ilmoo namaati uf hin ajjeesini uf ajjeesaa jirti jennaan waranya. Baalasilxaanii guddaa biraa dhufe. Wallaa Bakka yoo haasa'ellee baalasilxaanii hordofu. Asii. Qiimaa namaa hin beeytan, kabajaa nama keessanii hin beeytan, carbu jettanii koraksii maalitti fiidan? Makiinaa diimtuu naa kenneen faarta. Mucattiin boo'aa. Us, Wallaahi. oota boota Aishaa gadi. Dhugaa. Dhadhoon ulfina beeytan. Kingo, makiinaa diimtuu naa kenneen faartee porofaayilii kaadhaame. Seenaa itti. Aarti kun faaya. Ogguunni dhufu hin callisii. Maal jettaa isa waan inni isin jedhe godhiif ishee anaaf yaaddami godhiif waan inni isin jedhe. Ani immoo maal godhaa? Laa, as jala jira Kingo, Kingo hin faarta. Faartee porofaayilii kaadha makiinaa diimtuu naa kenne. Ana mooneetira eegaa jirti yookaan hin deema. Intaloon tun hin du'inii intala Oromooti jaalala gurbaa kanaati yoo jettan makiinaa diimtuu naa kenna. Lafaa kennaa. አለበለዚያ እኔ የሴቶች መጫወታ ነኝ። አባማን አርገይረ ባካይ ድሪዳስ ቦያ ሆኑ ምንድን ነው አኔ ምንድን ነው እኔ ነጋ ይርቲ ሞነት ቤለመ ቀባ ተስራ በሬዶ አርገደ እሺ በቃ ናምን መኪና እንዳከኑ ጅሩ ይሶብዳቲ ማና ወይና ቀብዱ ሀብታሚ አርገደ ራቻ ጊዜ መኪና ዲምቱ ነው ቆጴ Tokkoffaa gaafii takka gaafii takka gaafii takka gaafii takka sirraa qaba. Yaani amma tanarra bareedduu argattee ati toora kiyyan baatu jechuudha. Walli rabbi nu haa fidishi kana barbaada kun. Obboleettii tiyya deemi mataa gaggara galchii hin dhufa gastii kan kee deemi gastii bani nu mataa gaggara galchi. Eshi eshi. Rakkara galchi. Ana mana cufee dhufa. Mataa Amma laallaatti banamaa jechuudha. Tu nama taatu. Isin tu nama taane yoo maal dhiirti teenne dhiirti teenne jechuun dhageettan isin mallaqa anaanaaf tan mallaqa wajji deemtan jechuudha. Nama barbaaddan mallaqa barbaaddan malee isinii galee suuraa isaan qabu inni sabbaa yaati fidee gaggara galcha. Garama muradhee gaggara galcha. Wallahi amma akkana walirraan boonuma. Ani ila ani illee du'ee sagal gubadhee ni sagal gubadha malee kana walirraan boonu. Wallahi al'aziim walirraan boonu. Walirraan boonu. Tasirra bareedduu argadhe taaraat kiiloo jirtu ana maaltu narraa hafe mee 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 natti himaa. Narraa feena. Amma inni moonetiin argate mallaqa barbaadaa jechuudha. Qoy. Nama nama kiyya ta'e qofa ol isin galchee yaada isinirraa fudhadhee achi booda waan godhu nan beeka. Nama takka takkaan ol isin galcha. Kochi ani isaaq tokkoffaa siyyu. Tokko siyyu. Ijoollee kaayiroo walitti gadi yaana meeshaa kenna walaan walanne. Wallaahi laazim qaldiin akkasii warabbi qaldiin akkasii hin jiru. Cooraan akkasii sun. Ala. Gadi yaana barana. Ala. Raga. Isatti haa bu'u. Amma walitti gadi yaana. Meeshaa kenna walaan walanne walitti gadi yaana. Inni illee natti gadi haa bu'u ani illee san gadi ba'a. Meeshaa walaan walattuun qabda. Moonetiin argatee moonetu ani isa caale jechuudha. Moonetiin argatee tasira eengadda dhiyoo tana akka namni kenna faaraa gowwaa ta'eetiin tana barbaadu. Isiin hin teette taap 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 godhaa jetteetiin habaaboo akkana qabdi. Sirraa fudhadhu sirraa fudhadhu jedhatti jilbiiffata. Ha? Kanaaf weettisa isiin nama moosara hin jenneen jechuudha. Kana fedha namni kenna si galee. Wallaa asli akkana hin dhiisu. Laa inni isin inni isin. Itti gadi ba'e. Gara koomantii jalatti waa barreessitan. Deemaa jalaasi. Ati amma yaada kana naa kennite mi? Weessi. Yaada kennite geessitee miti. Waan na baasuufi hin jarjarin Amma kana. warri akkanatti ergattan kuni maaliif ergattan nama maal abbaa keessaniitiif ergattan natti hima. La nama afaan dhadheeratu hin galchin. Nama yaada gaarii qabu qofa Ani walitti. namni takka nama takka namni tokko namni tokko wanni ani galtu takka jiru guutuu jedhaan beeku ani shoqaa shoqoxee jalatti wal geette nama beeku nagara nama beeku irra ergate nagarree. Shaanqillaa Abdii gurraacha kana galchi nama abdii ta'een illee nama abdii ta'e galchi osoo osoo abdii mubeen galchi abdii osoo mubeen gaazexeessaa. jiru osoo isaa caalimee osoo mubeen jiru osoo isaa jiru osoo mubeen doktorri jiru ha? Ani Abdii gadiyaa gaazexeessaa galchi. shaanqillaa gurraacha kana. Abdii gaazexeessaa galchi. Mi'a atuma amaan isaa irraa jaalatte ture. Waliin gadi yaana waliin gadi yaana bara. Abdii gaazexeessaa galchi. Mubeen irra jira. Mubeen adda warra warra birrii nyaate gayyaa gayyaasaa jira godhe. Kisii irra jira. Hin argine nama nama hin argine abdiin hin erganne. Abdii abaaboo ol darbe abdii gaazexeessaa abaaboo ol darbe. Abaaboo ol darbaa ture. Ati gara mubee jijjiiradhu yookaan kaayiroo deemuun dirqama ta'e. Bu'aatillee waan akkanaa godhu hin jirtu. Mee maaliin balleesse jettee waan siin jedhu qabu. Kaleessuma tiktookii guyyaa walaawalatee fooloo xiqqoo tokko argatee dhufee nama jira taa'ee namarra. Qooda arrabi kee waan gaarii amiin waan hamaa baasu maal ta'a waan gaarii yoo baasu. You know? Kanaaf ani kan keessaa ani kan namni koomentii naa koomentii jara akkas akkasii dubbistu yeroo baay'ee maaliif akka ta'e koomentii abaasaa dubbisina. Ignore gootanii yoo bira dabartee namni sun lammata sin arrabsu. Garuu yoo itti deddeebistee yoo ati dubbistee bakka boris isaanis gaafa si argu koomentii mantaana si barreessaa jechuudha namni sun. Okay? Ani akka obboleettii kootitti kanan si gorsaa. Jabaadhu kaleessa immoo geemii kee dhugaadha. Namni hin beekne irratti illee hin qophoofne si dhugaa rabbi. Garuu baay'ee nu haasera waa'een geemii kee kaleessa. Garuu immoo jabaadhu abshir guyyaa biraan hin jira. Abshir abshir Maarqos hedduu si galateeffadha walaa nuuf jiraadhu umurii nuuf dheeradhu rabbi umurii isaa Abshir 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 abshir. Koomentii dubbisi koomentiin tataan warra koomentaa dubbisan of jalaa balleessi hin fayyadamne okay? Eshi eshi Okay jedhe bakka yeroo gaarii qabaadhu. eshi sitti haa tolu. Seenaa Wayya jirta habiibti. jira alhamdulillah nama 600 jala jirta Maarqos hin follow godhaame wallaahi nama jabaadha nama akkamisiin gargaaru Dhaggeeffadhu seenaa wayii sitti hima dhaggeeffadhu. Follow godhaafi. Seenu Wayya atiin tun jechuudha anaaf si hintu saayiba habiibti waamee hojii dabarsin maal hin galchine yoo mana kee dhufe ati. Ati amma Minaa si waan beektu. maaliif maal Minim nagara waan saabummaa dheessitiiti dubbadhu. Ati amma walumaa Wallahi galee Maarqos nama jabaadha nama wayita isin rakkattanillee isin bira Waa'ee dhaabbatu. arrabaa jechuudha. Waa'ee warra dhageeffatu waa'ee koomantii midhaan akkuma inni jedhu arraba isaanii nama takkaaf hin dhageenye. Arrabni waan nama hin godhu ni beekta. Abbaan barbaade waan barbaade haasa'u namni ati ati isii mataan asii galee jiraami. Waan takka illee siin godhan abbaan fedhe waan barbaade afaan abaduu irraan kaatiin abshira ishii. Abbaan fedhe waan barbaade haasa'u. Ilaali maal ta'e beektaa Samiiraa koo nama keenyatu inni hundi keenya obboleettii qabna. Namni hundumtuu obboleettii qabna. Ati ammoo obboleettii kee ati dullatti itti rarrabsitaa obboleessa kee dullacha wayii itti rarrabsitaa. Laa wallaahi natti himlaa hin jedhamu as kan akkas. Yaa hin jedhamu baay'ee nama dabbara dhugaa. Hin jedhamu. Namni keenya haala keessaa yeroo bakka hundumaatti na haasa. An waan akkasii ilaaluudha. Yeroo tokko tokko namatti dhaga'ama beektaa. Garaan na jibbanaa dhugaa irratti amma gaafa shamarran akkasii ta'anii abrahaman dhugaa irratti garaa na nyaata. Akka nama tokko ta'a. Maal jecha? Dhugaa keeti wallaahi hedduutti akka galatoome Maarqos kenne hedduu galatoome ishii. Kunichi waanuma jirudha bara. Galata iyyuu hin barbaachisu dhugaa waanuma jirudha bara. Namni dhala irraa dhalatee, dhala harkaa nyaatee, dhala harkaa dhugee, dhala arrabsu nama miti. Yoo jazbaa ta'e irraa kana jechuudha. Amma waa'ee seenaaf dubbachaa jiru. Iddoo hundumaatti waan akkasii hin godhina. Waaqayyoon jaallatu. Namni amantii qabu dhalaa hin arrabsu. Dhalaan humna hin qabdu, sirri kuttu yookaan sitti hin dabartu akka dhiiraa. Akka dhiiraallee gara jiraan jirtu. Gara jabeenya hin qaban. Kanaaf rabbiin sodaadhaati dhiira akka barbaadetti mul'isu godhi arrabsu. Ofirraa si deebisi. Garuu dhalaan arrabsa. Cubbuudha dhugaa. Na kanuma jabaadha ariin hojiirra jira. Jabaadhu seenaa koo abshir Ishi dhugaa. Garaan Maarqos. nyaate dhugaa irratti. Nuuf jiraadhu wallahi nuuf jiraadhu. Waan akkasii gaarii. Eshi eshi. Dubbatan. Isaa akka dubbadda. Salaam alaikum. Maal taatan? Waalaikum salaam. Salaam. Jirtu jamaa seenaa Jira alhamdulillah. Wayya jirta mamiin koo. jira jira alhamdulillah. Baga jiraatti siin jedha asumaan dhaamsa xiqqishuu siin dabarfadhee bu'uu barbaada. Wanti siin jechuu barbaadu ati akka mataa keetiitti nama jabaa ta'e argami. Nama caali argami. Namni nama arrabsu ofumaafuu xiqqaataadha hin beektaa. Namni silaa kabajaa ofirra barbaadu ofii of kabajee ka'ee nama biraarra kabajaa eeggata hin beektaa miree kana. Kanaafuu ati nama si arrabse laaluu osoo hin taane nama san caaltee argamuun kee nama san jalaa callisuudha. Dubbata salphisuun jalaa callisuudha jedha Oromooni. Bakka kanatti si arguu hin qabnu jedhee yaada. Nama jabduu ta'ee argame durallee jabduudha. Akkasuma miti homoo akkasitti hin dhaga'amne miira hamtuu keessa sin galini geemiillee homa takka wanni si dhaga'amu hin jiru. Arraba namaatiif immoo jettee mataa gadi hin qabatin isaan caalii argami siin jedha asumaan kana sii dhaamaati. Galatoomina seensisuu keetiif nama biraatiif carraa laati. Eshi hojii eegalee. Seenaa komentii ammallee komentiin dubbisini abbaan waan fedhe haa barreessu itti dadhabe ofumaan dhiisa. Yookiin moditara nama tokko kenni wayita akkana dubbatu feetu namni nama miitu godhu jechuudha. Na warroota waan gaggaarii hin taane barreessan. Tarii obsi tana gal Ijoollee kalee irraa buuradhe malee hin qabaman. No nama hundaan kennin nama tokko lamaa kenni obsee tana maan galchinati jalqabarraa na galchina galchin jechuu jirti bar. Baraan nama natti dhiyoo jiruuf hin deemuun namni afaan dhedheerata komantii nu gaataniif dhiyeessu jira si galee. No komentii waan hamtu barreessutti hin jirtu leevilii 17 san na galchima qofa jetti. Galchiin yaati. Salaam alaikum. Waalaikum salaam. Waalaikum salaam. Akkam Obse jirtan? obse hin erganne kaa garuu isin. Ergattu. Caaltuu Oromoo tanallee galche. Walaa erganne isin. Ati garbatti ofirraa na mul'atu barbaadda miiree bada bulgu saree rooba. Habiibi namitti ati jalaa naftu namitti nan du'aa jira jette ani maal godhame wanni an godhu maal inni? Sila maal godhee garaan kiyya miskiina boonaa kiyya jennaan garaan na dadhabee leenca takka kennee fi amaara iyyuu kennaa jedhee. Leenca anaaf naaf hin kennine. Allah akbar, obboleessa kiyyaan obboleessa kiyya kana argu gadhan na dhooya maal akka ta'e hin beeku waan dubbadhu mara harkaa na bada. Maayi akooy. Ana Ahmadu akkami? Jara kana Taas yaade wallahi. Inni asirraa gaduu hin amanina hidhiin jara argitanii bola. Dhugaa si yaade dhugaa rabbi haa ishaa. I miss you too wallahi. Jireenya ho'aa kana nama keessaa argite ho'aa gadi hin bahu halkan hin baatu. Ready? Ah, Quraana fidi qabadhu kakadhu. Suuraan irraa fuudhu arfaadha hin goone jedhee. Silaa akka tokko. La ilaha illallah. A'uuzu billahi min shaitaan. Quraana mana akka wabu'an. Quraanni kennu tokko es fagoo jira wallahi wa billahi kakadha. Reediin qaawuma qabaa. Nan muka qaawwa qabu bira hin taru haa kakatan an sobaadha. Amala reediin beeku. Waan biraa daaraa qabadhee daaraa qabadhee. Daaraa fuudhe harka daaraa jedhu kakadha. Haadha baatee waan biraaniifi akka namni harka harka itti gashaa gaara baatu itti gashaa isitti dhagaadhee beeku akkatti cabbatu mana lafa. Daaraan fidii kakattuu si jedha kakattu malee si amannu si shakkine. Si shakkine jedha saree. A'uuzubillahi saree. Ati qooy akkamitti yaadda obboleettii jechuun kun isima haqiiqaa isima hojii dhala san argite. Haati baatee na biratti Obboleettii jechuun waan dhaloota qofa nama haga feete isuma dhugaa rabbi obboleettii haadha faadhatii miti obboleewwan nama si si dhamanu maqalaa taate si biratti dhiisee. Barsi hime warra balqaama harka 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 asirra kaadhee beeku harkuu nan ta'u ishee jedhee በጣም ነው ማብራታ አከብራታለሁ። ባይዘ akka inni rakkoon nama ilaalchaan dura qabutu akkas ture saniif malee osoo amma akka dura duruma gisee isin biyya biraa jirtu san akka nama biraa waan biraa harakaata biraa itti qabaadhe dhugaadha almiraati garuu amma Yeroo Nasraa Gursum sirba baafteen san osoo biyya tana keessa jiraate reedii jechuudha. Yetallegeen bihoon reediin dhiisu ture. Gin ammoo reediin akka obboleessaati waan na simatee fi oolmaa obboleessaa waan naa ooleef dhiirri addunyaa tanarraa dhumattee reediin bichaan osoo hafee reedii akkana jedhee laata. Hin danda'amu bara akkasii bara obboleettii ofii namni waan fedhe yoo gafedhe sheexaana yoo gafedhe waan fedhe yaada hin dansaadha. Anama dhuguma dhuguma sireesii haasofne waan balqaaba tama hojii dhalanne sana argite tama akkasii natti fakkaattana. Bakka akkamitti si ibsu dhiisi yoo obbolummaa dhiira natti fakkaatte walumaa gala bakka maaliif waan waan biraa itti waliin hin qabneef anaaf si amma waa gafeen ol bira ollee ol bira fuudhanii nu shakka akkasi. Kaan qophii nama tokko bira. Maal miira keessa nu galchee fi nu godha namichi rabbiin kee godhe jedhe. Baguma quraanni fuuldura dura kee jiraateen kakadhee jira. Qoo intala bareedduu takka finna. Maal kakatta reetti shaako anuun si dura kakadha anuun si dura deemeen kakadha dhugaa rabbi. Osoo amma waraanni nuyi jiraatee dura eenyu deemadhani an si dura deemuun barbaada. Miila mooyyee. Bayi viidiyoon as. Naateen osoo argatte kan jettee dhungatte. Mee as qaba ammaan dhungadha ol qabi. Seeni keemii nama naaf gargaari qaba. Ala jira qaalii kiyya sitti. Ashi bakka. Booda gisee mana galte erga. Miilli kinaa bira galchina. Maal Qabeenya si dhungachiisan dagatte. Hamzaa bira. Fayyee. Tokko iyyuu deengaddamaa kun miicha ka'ee qamaachaa dhugaa jira. Maal isinis yoo qamaachaa dhugdan rabbi jedha. Obboleeyyiin jedhu lamaan jaalala hima beekti. Gin ammoo An bakka gurbaa sanii agarraa coggaarraa kiyya kana nan hordofcha gisee dubartii fi dubartii kana. Ani mucaa sana argee jaartii tiyya jibbe manatti. Ani akkasii jechaa jiru maal? Amma adada miila dubartii argu. Gammadee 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 injifannoon kenna nu milkaa'e jedhee walla. Miila halkan guutuu laalaa bulte. Waantu xafaxame na godhe narratti ulfaati jedhee. Yoo Share itti godhee bar Jamiila sorry obaasi jedheen. Aboo isin bira namni baay'een jira wannaadha. Amma harkisee qoy tokko wayyoo ka dhufu. Allaattiin dirree daawa. Kanaadhaan deemnee namaa ta'e. Namuma nama hin qabne wayii fidaa isin lamaan gara tokko ta'anii kophaa kiyya isin tuma akkuma hisaaba keessan hogan waa jirtanii miti warra jiru. Oromoon na jala hin jirtu abbaa waan hima jedhana amaarumsa jedhate amaa. Jaalatee mana barumsaatti ariinaan badee karaa Keeniyaatiin dhaqee ammallee reefu hoggaa gaha. Oma waliin baranneef naa kennu. Miskiina wallaahi sirbi. Tanumaan sirbi jedhama kana. Nan sirbaa. Miskiina dhugaa Waaqayyo barsiisaa jaalate barsiisaa isaa. Qophii jaalalaa irratti barsiistuu jaalate qophii jaalalaa irratti dhiyeessa dhugaa Rabbi. Oo miskiina koo. Innaa tokko tokko koo jaalalli kun iddoo dhuma si qabu hin beektu. Deemesh. Eshi muka wayni yaa sololo sololo qilleensi raasu badi kotti yaa jigaa kora kataa bineensi nyaatu sirbiti nye. Amma sagalee dhum caccabaa kanaanas sirba bareedaa sana balleessaa diraa waaqa. Sagalee Sagaleen kee anaaf hordoftoota kiyyaaf akka feete yoo taate hirriba keessaa yoo sirbite nutti bareeda waan akkana si jaalannuuf wallaan. Muka ooyyaa sororoo sororoo qilleensi raasee dafii kottu yaa sololoo asilii bineensi nyaate. Hundee haala bineensa nyaachifte isa manaatti ol galchite. Ila nama 500 qofaan dhufe argite moonet. Guys, beeksisa Deemaa jechi kakeeti. Deemaa jechi. Maal ajaju? Keekii moo? Dhugaa amma kan rabbi nan ajaja boru nan ajaja. Amma Ati sitti fakkaate 500 waan ijoolleen kiyya guutuu hin dandeenye sitti fakkaate. This my people is smart people. Guys, tap godhaa guys. We can do it jennaan we can do godhan bakka hin godhan. Amma namni 500 turan follow godhan akka namni 500,000 godhu. 500,000 guunne keekii maqaa kenna. Wow. Follow gochaatu. Solo follow naa godha 3,000 galchaanii jee solo follow 3,000 naa galchitanii solo 3,000. Nama 150 Asilii nuuf faamilii jedhee irratti barreesse jechuudha. Dirqama. Abshir. Dirqama. Faamilii kiyya kana jabeeffannaan faamilii kiyya kana jabeeffatte ati filannoo waggaa dhufuu irratti yoo mootummaaf dorgomte 100,000 fi miti jechuun. 4 kiiloo seenuu dhabdu dhagahi dhagahi yoo 4 kiiloo seenuu dhabde iyyuu paarlaamaa keessaa wambariin argatta. በጣም strong family ነው አስሊ family ማለት ልጅ ቲክቶክ Dhugaadhaan hin beeku hin beeka dhugaadha. Guys, bombooliin lama naaf kennaa. ሲነማ ቆልፍ dandandeetti keessanii faamilii kun bada bada wallahi ቲክቶክ kanatti namni isin sodaata bara ijoollee asli badaadha yaadi bara dandeetti malee Viidiyoos bara nan hojjedha jechuudha. Viidiyoollee nan dalagaa laayivii dhuma irratti immoo nan fida keekii. Boru laayivii irratti qopheesseen fida. Du'in godha nuti immoo faamiliin kiyya guutuun du'in si godha. Ayyee abshir dursee keekii fidee viidiyoo jedhee gad lakkisee san booda tamsaasa kallattiitiin aslii faamilii galateeffanna jechuudha. Dhugaa hedduu galata qabdu na boonsitanii jirtanii ulfaadhaan isinii jedha. Copy link godhaa tokkummoo. Bara tirippiliidha. Wayyoo tirippillaa ta'u xaffaa. Tirippillaa. Ba triple ሰው ይጠፋል። Ilaala amma followersii kiyya 100,000 ga'ee jira. Ijoollee aslii faamilii. Aslii faamilii keessaas immoo waadaa galaniiru. Amma moonet OBN galaniisteettaa. Istiidiyoo mataa keetii si barbaachisa. Nu Burree immoo si koo. jirra. Kaameeraa si binnaa jedhanii Yaa habibi eegee koo.